gootummaa kan na barsiise hoogganaa koo goota horroo uummata Oromoo bilisoomsuuf kan akka Abishee Garbaa bakka hundatti waamamu goonni Oromoo asii horroo irraa biqile. Abishee Garbaa duwwaa osoo hin taane Shugguxee Dheeressaa oddee waraana biyya wallaa wajjin goone irrattis aarsaa kan ta'e qaamaan kan hin beeku gootummaa kan na barsiise asuma horroo irraa biqile. Waggaa 27 dura Geedootii kaanee Waayyuu bullee Waayyuu irraa Fincaa'aa bullee Fincaa'aa irraa Shaambuutti galle guyyaa sadaffaa. Shaambuutii gara Naqamteetti gaafa deemnu Shaambuutii baakkoo goon guyyaa 2 fudhata. Hin yaadattu dhoqqee keessa ooraaliin baay'ee rakkataa walakkaa miilaan walakkaa ooraaliidhaan cinqii baay'eedhaan baanetu Naqamtee geenye. Har'a yeroo aspaaltiin kun eebbifamu ummanni horroo ummanni Shaambuu ummanni baakkoo gammaduu danda'a. Isin caalaa kan na gammachiisu baakkoof Shaambuu Fincaa'aa Geedoo akkasumas horroof Goojjaam Buree kan ce'uu danda'u daandii ijaaramee xumuramee eebbisuu ilaaluu danda'uun isin caalaa kan na gammachiisu ta'uusaa isin ibsuun barbaada. Wallaggi kan argachuu qabu dhabee ibsa Itoophiyaa burqisiisaa ibsaa dhabee daandii bakka hundatti ijaaramu liqaa biyyi kun liqeeffattu kaffalaa buna isaa gurguraa daandii kan hin qaban bishaan kan hin qaban telefoona kan hin qaban uummata garmalee dhiibamaa ture walqixxummaaf qabsaa'ee aarsaa kaffale hayyoota baay'ee of keessaa baasee biyya ijaaraa kan jiru. Mootummaan keenya walakkaa kan ta'u kan ijaarame ijoollee horrootiin. Maaliif abbootiin horroo ijoollee ofii barsiifatu. Hayyuu of keessaa baasuu beeku. Kanarraan kan ka'e mootummaa akka biyyaatti hoogganaa jirru kana kan cimsee qabee hojii keenya fiixaan baasaa jirru ijoollee keessan bakka hundatti kan jiran Oromiyaa duwwaa osoo hin taane bakka hundatti. Kun aadaa Oromoo akka ta'u bakka hunda jabaachuu akka danda'uuf ummanni keenya waan gochuu qabu. Isa kaleessaa irraa kan barachuu qabu. Jechoota keenya irraa fakkii keenya irraa kan hubachuu qabu. Ergaa guddaa dhaamsa guddaatu jira. Ummanni Arsii ergaa tokko natti himanii turan. Kanaan dura Arsii keessaa nama gowwaa tokkotu jira, gowwaa beekamu. Gowwaan kun leenca najjeesaa jedheetu bosona deeme. Bosona deemee isaa bosona galuu leenci nyaateen. Leencaan nyaatamuunsaa ummanni keessaa ba'ee adeeme sun hin beeku. Har'as leencaas ajjeesee deebi'aa jiraadha. Boris leenca lama ajjeesee dhufaa jiraadha. Xiqqoo turee mootummaan gootummaa isaa waan bareef badhaasee innaan badhaasaaf leenca ajjeese qabatee dhufaadha. Waggaa waggaadhaan namicha leenca ajjeese jedhamee eegamu sana soo eeguu namichis hin deebine leencis hin dhufne. Isa deeme eegutti ija keenya alaalatti qabannee taa'urraa daandii haa ijaaru, ibsaa galchinu, mana barumsaa bal'isnu. Isatu fagoo nu geessa. As teenyee abjuudhaan kan biraa dheebochuu miti. Isa qabannee hojjechuu. Isa hojjenne sanaan immoo miidhaguu, bareeduu, jijjiiramuu. Isa gochuu dandeenye jennaan kabajnis, bilisummaanis, walqixxummaan nuti barbaannu hin dhufa qe'ee keenyatti. As teenyee hawwuudhaan teenyaan fagoo deemuu hin dandeenyu waan taaneef hojii baay'eetu hojjetamaa jira. Hojii kana hubannee, hojii kana gargaarree misoom naannoo keenyatti babal'atee ifti nuu ba'uu akka danda'uuf ummanni horroo barataa baay'ee hayyuu baay'ee qabu kun isa kaleessaa barumsa fudhatee Oromiyaa qaree, Itoophiyaa qaree, Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee isaa akka taphatu amaanaa jechuu isin barbaada.